Isa kana wanni nama bochisu jijjiiruu didan. Jenna. Wayita makmaaytu wayi baboolee wayi babaalee hin jettuma. Bakkeen itti dheessanii hafuura baafatan hin jiru baale malee jechuun kun arsima kana ka baalillee waan biraa ta'e. Faranjii Arabaa fi gartee Afrikaanota kamiyyuu dursee namummaan gartee keessatti kan mirkanaa'e Oromoo kamiyyuu durallee ka dursu Arsii malee hin jiru. Shakkii tokkollee hin qabu kana keessa. Nama fooyyayaa ofii gadi oolchitee ati ammoo isaa ol yoo jiraatte namni sun na caalaaf isuma ijaan laalaa ooltallee. Dalagaa dhiifte. Dalagaa dhiiftee isuma ofirraa waan eeydu. Arsiin akkuma jirutti akka waliigalaatitti bareedumaan akka addunyaatti tokkoffarra yoo kenne wanni nu daangesseef nu qaanyessu tokkollee hin jiru. Wanta akkallee. Akka nu deebinee bifa keenya ilaalan nu godha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ka sanirra bada'attu jira. Ka garaa jalaan wal ijaaree ibaluun haa filluu jedhu uummata Islaamaa iftoominaan ala garaa jalaan ati ibaluun harka itti baasi ati ibaluun harka itti baasi ka jedhutu jira. Calcal kunillee calii garteetiin nammootu yoo bakkee iddoo namni keenya itti gubame kumaatamaan. Zaad Podcast. Zaad. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast. Hundi keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin bira haa qubatu. Har'as guyyaan sagantaa keenyaa gahee keessummaa Zaad Podcast istuudiyootti deebinee jirra. Hundi keessaniyyuu sagantaa kana hanga xumuraatti daawwadhaa isinin jedha. Waan baay'ee irraa barachuu dandeettanii sagantaatti osoo hin seeniin duratti hundi keessaniyyuu sagantaa kana namoota hedduu bira gahuuf gahee keessan baadhaa. Like, share gochuu akka hin daganne akkasuma immoo namni mana kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaa. Zaad Podcast miidiyaa keessan bakka inni gahuu qabuun gahaa isin jechuu barbaada. Kallattimaan gara keessummaa keenyaatti isin dabarsa. Keessummaan keenya yeroo darbe asitti dhihaatanii sagantaa bal'aa sagantaa bareedaa namoonni hedduun jaalatanii akkasuma immoo irra deebisaatiin nu dhiheessaa jettanii keessummaa isin gaafataa turtanidha. Inshaallah har'a sagantaa bareeda gaaffiiwwan yeroo darbe ka'aa ture wal qabatee waan hedduu kaasnee irra mari'ataa deemna inshaallah. Ustaaz waamicha kabajanii waamicha keenya lammaffaallee kabajanii istuudiyoo Zaaditti argamuu keessaniif galatooma ulfaadha. Galatooma isinillee ulfaadha. Jazaakumullahu khairan. Jazaakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Maasha Allah. Mee akka haarawaatti daawwattoota wal barachuun waan barbaachisullee itti fakkaatu. Haa ta'uuti akkuma nama sagantaa jalqabuutti wal baradhaani salaama jedhaani namni isin hin beekne isin haa baratu ka isin beeku isin haa yaadatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daaw'attoonni keenna nageenni Rabbii urgaayaan eega kana bal'aan bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu jedha. Sagantaa keenna haga waa qorannee waa hubannetti yeroo irraa yerootti inshaa Allahu ta'ala nama wal dhaqqabsiisu taana. Istiidiyoo kanallee ka barakaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Guddinna isaallee Rabbi itti haa ida'u. Yeroo darbe sagantaa bal'aa dalagnee jirra. Akkuma namni martinuu viidiyoo sana argaa ture isaan qorataa seenaati. Nama waan hedduu qoratee kitaabaan qopheessaa jirudha. Akkasuma namoonni hedduun kitaaba isaanis bira dhaabachuudhaaf bilbilaa turtanii fi ammas akka irraa of hin qusanne. Ustaaz mee sagantaa yeroo darbe kaasne irratti namoonni hedduun keessan naa barreessaa turan. Koomantiis ka kennaa turan jiran. San keessaa Arsiin lafaan 10 namaan 12 jedha. Akkasuma. Akkasumaami? Arsiin lafaan 10 namaan 12. Namaan 12 jedha. Daangaa haga daangaatti Arsii kurnan lafaan 10 ta'uu isaa addaan baastanii lakkoftanii jirtan. Saalfanneetuma 10 jenne malee 20. Akkanaayyuu. Saalfanneetuma 10 jenne kana amma nama biraatiin koomentiin nu baay'ata. Mee tama amma Arsiin irra jirtu tanarra gabaabbanna jennee gaafuma Afrikaa guutuu nu Arsii jedha ka haga jedhamu tokkotti silaa dubbiin deemeet nama waliin nu buuse jecha maaf ima cal'ifne. Silaa arsoomni 20 10 maaltu jiraami? Ammaaf bakka irra jiru. Bahara Hindirraa haga Bahara Diimaatitti arsoomuma qubataa ture kun homaa waan shakkamullee guddaan qabu. Haa ta'u gartanii amma lafuma irra jirru tana irratti eega kana gartanii qoonnee isinii himne tanuma galatoonfadhaa jedhaan isin amma. Dhagahanii maa. Ayyee. Gaaf san daangarraa haga daangaatti Arsii 10 jettan lafaan 10 ta'uu isaa himtanii jirtan. Sirriidha. Namaan 12 ta'uun eenyuun fa'a jedhee namni keessaan natti barreesse jira. Namaan 12. Namaan 12. 12 ta'uu san balballoomii barbaadanii? Addaan baasuu barbaadanii. Jennee jirraa miiree gaafuma san illee sagantaa dabre keessattis jennee jirra. 12n suni shanan sikkootiif torban mandooti jenne. Mandooti jedhame. Shaniif torba yoo walitti edaane hagam? 12. 12. Shanan mandoottu eenyuun fa'a? Baniin Israa'ilillee akkuma san 12 akkuma Qur'aanni jedhu itnaa ashara asbaaxan umamaa jedha. Akkas. Rabbiin gartanii akka Yahudaan hin godhini lakkoofsa walitti gale. Akkas. Malee kun ka Arsiiti. Suni ka gartee banii Israa'ilii lakkoofsa walitti galee arsoomni ammoo atooma namoomallee qaroomallee rabboomallee maraa qaba. Arsoomni qorsooma jedhan. Qorsooma jedhan. Kanaaf gartanii arsoomni kun lafa gaafa Afrikaa kana keessatti onnee gaafa Afrikaati akkuma duraan jenne lafaanillee namaanillee onnee gaafa Afrikaati. Homa tokkollee wanni isaanitti fakkaatu hin jiru jannata duniyaati. Warri uummanni Arsii kun. Ee, jannatuma duniyaati nama jaalatanii eega kana nama hawwatanii dheeressanii yaadanii gootallee qabanii akkanumaan goota jechuun nama ija babaasuu miti. Gootummaa aqlii waliin jirtuu fi hayyummaa waliin jirtu gootomanii step yookaan sadarkaa rakkoo tokko deebisuuf itti deeman qabanii araaraaf dursa kennanii eega kanaallee gartee yoo araarallee didan daangaatti himatanii daangaallee nama san namarraa qabuu yoo dadhabde rabbiin gargaarsifatanii waraansa yookaan lolatti seenanii hinjifachuu malee hin injifataman uumaa isaaniitti. Maaliifi roorrisan isaan roorrifamnaan ammoo Hin dhiisan. akka ajaa'ibaatti qolatan ammallee tartiiba bakka isaan qolachuu san ga'uuf tartiiba irra deemantu jira. Maaltu dursa maaltu dursa waan jedhu hayyoota akkasiiti gartee arsooma jechuun hawaasa salphaa miti. Shiruma wahiittu gadi qabe malee nama biyya isaatii miti addunyaa guutuu bulchu. Uma tokkollee shakkii tokkollee hin qabu. Sammuu gugurdoo burkisiisa Arsiin. Arsii akkana hagana gahu ka seenaa isaa hagana gahu kana shiruma akkamtu shira hagam gahutu isa jilbiiffachiise laata? Shira salphaa miti. Shirri isa jilbiiffachiise tokkoffaan falfala. Falfala itti godhame. Ayyaama gartee imbiraaxoorota Minilikii fi Haayile Sillaasee keessatti gita bittaa eega kana gartanii warra afaan qawweetiin biyya kana bite keessatti shira guddaatu gartanii as keessatti deemaatiin hin ture. Shira san keessaa irra cimaan ka biyya kana dhamaasee falfala. Maajikii gartee biyya Hindii, biyya Suudaanii, biyya Giriikii, biyya maajikiin beekamu hundarraa argitanii fidanii asirratti akka gartee biyyi kun dhama'u hooggansa yookaan gartanii mataa biyyaa baalabbaatota gartee biyya kanaa waamanii tarii gartee foon urunguutii fi foon adurree ka keessa jiru. Eega kana affeerraa akkasii gartee affeeranii namni kana nyaatee galee eega kana diina arguurra ofii wal arguutti deebi'e ajaa'iba. Nu waan kanallee wayita qorannu maa akkas tahee jennee wayita qorannu adurree kana wanni foon isaa falfala san keessatti gartanii oolchaniif akka namni wanni dhalee ilmee ofii deebi'ee nyaatu adurree malee hin jiru akka ofitti deebi'anii ofii wal nyaatanii fi wayita gartokkee dhaabatanii ijaan diina laalan diinni osoo isaan biran gahin fincaaya waan ta'eef gaafa ofii walitti deebi'an ammoo diinni qabeenya isaaniitii fi eega kana hayyummaa isaanii kanallee birmadummaa isaaniillee sarbee gartee Akka fedhe godha. Akka burkutaayan taasise falfalli sun irratti hojjetee jira. Ammas immoo wanni foon urunguu keessa oolchaniif urunguu kana allaattii mara jibba. Akka hawaasa kana hawaasa keessattuu Arsii jedhamu kana hawaasni yookaan sabaaf sablammiin hundi akka isaan jibbitu irratti gartee xiyyeeffatamee falfalli akkasiillee lafa tana keessa jira. Rabbiin falfala sanillee nurraa haa hiiku. Nurraa haa hiiku. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Du'aa'ii sharciyyaadhaan eegana gartee kadhaa shari'aa wal simtuun gartanii kanallee ofirraa hiikuun du'aa'ii godhachuun fitnaa diinii duniyaallee Rabbi nurraa haa hiiku jechuun baay'ee barbaachisaadha. Inni lammataa ammoo baayoloojistiidhaan argitee vaayirasii baayoloojistiidhaan miidhamaa ture. Horii irratti namarratti akkasitti miidhamaa ture lafa muudaa lafa akka dirree Sheek Hussein kanatti abjadii irratti vaayirasiin gartee xaaqaa irratti eega kana gartee namaaf gurguramee namni uffatuma maallaqa ofiitiin bitatee uffatuun argiteetiin miidhamaa ture. Du'aa ture shira akkasiitii ka asirratti deemaa ture. Sanittuu hin dhaabanne shirri deemaa ture kun dubartii 40 biyya London jedhamtu Ingiliizitti ergamee biyyuma kanarra. Ingiliiziin wayita san gorsa biyya warra nama bituu kana beera 40 achitti waamanii haraqee barsiisan. Haraqee barsiisanii magaalota gara 40ti irratti qoodanii namni haraqee kana dhugee ilaalchi isaa akka faca'u, nama yaada qabu, nama of ijaaru, nama dammaqu akka hin taane argitanii haraqeen kunillee gahee guddaa taphatee jihaan amma kunoo nu keessa jirru ka Baalee ka Luka Harar kunii fi asiiteen karaa gammoojjii keennaa kun haraqee kana khamriin haraama jechutti amantiin haga tokko waan gartee keessa jiruuf didee jennaan isa kanaallee gartee tiniin Yaman deemanii haala itti caatiin biyya kana seenu godhan. Eega kana muuda kanallee haala mijjeessa. Muuduma namni muudu kana. Eega burkuteessaa dhamaasaa yookaan gabroomsaa keessaa muudni kenna kun illee bara gahee guddaa qaba. Muudnummaan Sheek Huseen gadeeman kun. Hayila Sillaasee nu dhufee ziyaaraa bara. Irraan oolinaa kana hin jira. Namni ji'a jaha achi deema, ji'a jaha ol deema, hojiin hojjetu waan baratu. Lukaan deema. Argitee, gabroomsaaf namaa haala mijjeessa waan jedhu fedhii isaaniitiin waan wal simeef kuni sadiin waan gartee qawween lolanii hin arganne ol ittiin milkaa'anii jiran. Kanuma ka dhamaase malee Arsiin uumaatti gaafni Afrikaatu ofirraa baasuu hin danda'u jara kanaa miti. Kanattu jilbiinfachiise. Kanumatu jilbiinfachiise. Osoo kanatti hin ta'in dura? Kun garri bayaa kun caatii itti gadi taa'ee ammallee nama xahaaraa malee nama inni biraa qaamuun dhooggaa jetteet akkasitti seensise gartee warri si'aayee jettan kun. Akkasitti seensise. Nama xahaaraa qabu Nama malee. xahaaraa qabu. Islaamtonni kun qaamanii sammuu facaatuufi. Akkasumatti facaasan. Amma diriiree namni biraa amantaa biraallee caatii qaamuutti seene malee jalqaba bara xahaaraa malee wudu'a malee iyyuu hin qaamanii islaamtota sheekii fi gartee nama tokko tokkotu qaama. Wanni akkasii seensisaniif warra haraqee dide san barbaadan. Egaa kana araanni araadumaa miiree Araanni araaduma. Alkooliin alkoolimaa miiree kabaalaa ta'e ka dhugaatii ta'e tokkuma wanni barbaadamu solushiniin wuxxeetiin isaa deemee deemee sammuma facaasu. Maali sammuun akkatti yaaddu waan jedhuutu dhibe. Maali uummanni akkatti mala beekuu fi lolallee beeku jechuu kanatu nama rakkise. Aduu takkatti gartee Leenjisoo Diigaa 20,000 ol irraa ajjeese warra gita bittaa kana. Niitii Minilik mara haalli irraa itti fudhatee zamana dheeraa Leenjisoo Diigaa bira turte jaartiin Minilik mataan isii. Waa beekamaadha, jarri nu waakkatu kana warrummaan kuunu. Warrummaan akkas ta'e. Leenjisoo Diigaa waakkatan. Wama takka illee shakkii tokko illee hin qabu. Kan ammoo seenatu hima. Hujii isaattu hima malee qabatamatu hima. Hayyee, mee jalqaba irratti gaaffii isin gaafadhee ture. Namaan 12 hin jenne Arsiin. Namaan 12 san nuu haa lakkooytaniifi jedhan. Arsiin namaan 12 ka jedhamu kana shanan sikkoo torban mandoo jechuudha. Akkas. Sikkoon kun hangafa. Eega kana sikkoon kun ilmaan shanii ka inni qabu. Mandoon ammoo itti aanaa ilmaan torba. Walitti arsoomni akka waliigalaatitti lafa kurna lakkooyne san keessa ka jiraatuu fi ka iddoo biraa ka beekan irraa deebine siniin jenne san keessatti illee ka jiraatu. Argitanii 12 kudha lamaan kana keessaan bahu. Ilmaanuma 12n Arsee kana keessatti lakkaayata. Hayya. Shanan sikkoo torban mandoo kana keessaan bahu. Shanan eenyuun fa'a? Shanan sikkoo ka jedhamu Bullaalla, Takka. Waaji, Lama. Jaawwi, Sadi. Ilaanni, Afur. Wacaale. Wacaale. Shan. Shan. Ilmaan sikkooti. Ilmaan sikkooti kun shanan. Hayyee, ilmaan mandoo. Ilmaan mandoo torba. Torban ammoo Raayyaa, Raayyaa. Kajawa, Kajawa. Hawaxa, Wanamaa, Uta, Waayyuu, Biila. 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 Warra mandooti. Warra mandooti. Karrayyuulleen arsoomumarraayyiin jedhanii Karrayyuun obboleessa Arseeti ka jedhullee seenaan hin dubbata. Eega kana homa ta'ee ta'u obboleessa Arseellee ta'uuf ilmaan Arsee keessatti illee torban mandoo keessatti illee Karrayyuun lakkaayamu, Karrayyoonni illee kennuma. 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 Walumaan jira. Obboleessi namaa kama namuma namumarraa jechaadha. Homaa fagoon dhaqu jechuudha. Hayyee, mee namoonni tokko tokko immoo akka jedhanitti waan kana isinirraallee dhagahee Arsiin kun sadiitti qoodamaa jedhan. Qoodni sadii kun hoo maa inni? Arsii sadiitti ka laallu seenaan kun akka Arsii qofaatiin akka Oromootti illee ima ka'a. Arsoomni sadiitti laalaala nama kana. Namni nama ta'e kuni Arsima osoo jennu arsoomni bakka sadiitti kaaya. Arsiin tokko Arsii ukaa jedhama. Arsiin lammataa Arsii lubaa yookaan labaa jedhama. Arsiin sadaffaa Arsii lukaa jedhama. Ka lukaa. Luka jedhama. Ukaa, lubaa, luka. Inni ukaa jedhamu kuni arsooma keessatti nama hiddaa fi lidanni isaa akaakuun isaa arsima ta'e. Abbaa 10 abbaa 20tti arsooma keessaa kan ba'an. Inni kun Arsii ukaa jedhama. Isa kana keessatti gadoomni illee yookaan hooggansi illee isarraa ta'a. Akka seera Arsiitti. Inni lammataa Arsii Lubaa yookaan Arsii Labaa jedhama. Luba bulchiinsa gartee aadaa Oromoo san osoo hin tahin, luba jechuun hiikni isaa asitti akka waliin dhooyine labsii jechuudha. Yookaan labsuu jechuudha. Saniin luba jenna, asitti hiika addaa qaba. Jecha tokkotu hiika hedduu qaba. Sanitti akka luba akka bulchiinsa gartee aadaa Oromoo sanitti akka hin fudhanne. Luba jechuun labsiidha asitti. Arsiin lubaa yookaan ka labsii kuni nama hiddi isaa Oromoo hin tahin, Oromoo keessa ka taa'e, afaan isaanii, aadaa isaanii barate, jiruuf jireenyi isaa arsooma keessa ka ta'e, arsoomni konferansii yookaan gartee yaa'a guddaa irratti awcaacinii jedhan, akka biyya teenyaatti yaa'a yookaan konferansii gurguddaan awcaacinii jedhan. Yaa'a san irratti ka labsameef, ebaluun kun gosa tiyya jedhamee gosti inni keessa jiraatu sun labsitiif. Gumaan isaa gumaa tiyya, jiruuf jireenyi isaa jiruu tiyya, du'aa jiruun isaa du'aa jiruu tiyya, har'arraa dhagayaa jedhan. Ani isa, inni ana jedhee labsaaf. Yaa'a irratti namni sun arsoomee gosoomee argitanii gumaallee yoo ka itti galtu taate ka irraa fixu gosa inni ana, anillee isa jettee isaa labsite sani. Kuni Arsii Lubaa jedhama. Ila sadarkaa lammaffaarra jira. Gadaa waliigalaa hoogganuu hin danda'u yoo itti aanaa ta'e malee. Ka lubaa kun. Ka lubaa kun. Kun Arsii Lukaati. Arsiin Lukaa kun nama saba biraa, hawaasa biraa biyya keessa taa'ee afaan biyyaa baratee, eega kana agartee aadaa biyyaa baratee biyyuma waliin jiraatu. Ka labsameef. Hin labsineef illee isa. Inni kun kama lukaa jedhama. Akka kanatti kaayaa sadiitti addaan baasee. Gosa illee tanuma himata. Gosa tanuma himataa himatullee, inni hiddi isaa akkasii tan itti ishaaran ka labsaniif san ammoo hin tuqan. Hin tuqan. Kennuma jedhanii san gosuma inni isaa labsite san itti himan malee, ka inni hiddi isaa achi haa ta'u biyyuma kana jira hin jedhaniin isa. Kuni Dhooggaadha. eenyummaa Itti ofii aanaallee hin ta'anii biyyuma keessa jiraatan ka arsoomanii cidhaa fi du'a isaanii, jiruuf jireenya isaanii biyyuma waliin oofatan. Ka lukaa ta'uu isaan illee of beekan, biyyillee isaan beeka. Hin labsineef ka. Hin labsineef. Hin arsoomsine, jalan sararreef xiqqoo. Akka nama lammii Sadarkaan lammaffaatti jechuudha. Akkasumatti jiraata. Kana waliin ammoo ima ammatan, ima hawwatan isallee. Hin miidhan. Hin miidhan, Arsiin nama hin miidhu. Nama waa miidhullee irraa dhogga. Bira dhaabataayyuu. Ka ofii caalaa san bira dhaabata. Uumaan isaanii civilized nation jedhama. As the world Arsii nation or society in African Horn. Gaafa Afrikaa keessatti qaroomina jalqabaatiif argitanii nama ammachuuf hawwachuun, akka bineensaa nama nyaachuu dhabuun, faranjii Arabaa fi gartee Afrikaanota kamiyyuu dursee namummaan gartee keessatti kan mirkanaa'u, Oromoo kamiyyuu durallee ka dursu Arsii malee hin jiru. Shakkii tokkollee hin qabu kana keessatti. Saalallee ittiin qabnu, ittillee hin qaanyuuf, qabatama jiru waan ta'eef. Seenaa keenya. Namni bakka biraatii namni ilkaaniin isa nyaatee duyda isa kutee lafee cabsee ari'e. Asitti dheessee asitti baya. Wayita makmaaytu "Way baboolee, way babaalee" hin jettuma. Bakkeen itti dheessanii hafuura baafatan hin jiru Baale malee jechuun kun Arsima kana ka Baalillee waan biraa ta'e akkanuma bara kana waan waakkatan hin jiru kun bara. Kan Asumaa nyaattee, asumaa dhuydee, asumaa bara baatee, asumaa waakkachuun hin ta'u. Ol'aantuma hawaasa sanii yookaan gartee midhaagina jamaalummaa eega kana gartee tiniin ammoo bareedina hawaasa sanii dhoysuun hin ta'u yoomiyyuu. Barbaachisaallee rabbillee nama komata, dhugaallee si komatti. Dhugaan turtullee ammoo oluma baati. Kunoo nuhu dubbataa jirraami. Akka. Hin dubbata namni. Hayyee, kabajam. Arsimarraa akka muka odaa san wanni ati gartee darbitu wayii hin jiru. Xiqqoo yoo waan yoo wayii itti jiraatte ani hin beeku, namni yoo akka wal bira taru wayii sani gartee tiniin immoo tuyyuu kitaaba Qur'aan itti qaraanee keessaa baafnaa jinnii waan yoo san kanaan ala waan jiran namni akka isaanii hin argamne duniyaa irratti. Hayyee, kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast, hundi keessaniyyuu sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa seenaa Arsii waan takkaan dhagahin, waan isin dura dhagahin, waan qoratamee hin argin hedduu isaanirra dhagahaa jirra. Haa galatoomanii, hundi keessaniyyuu akka dhaggeeffataa jirtan abdii qaba. Itti bohaaraa, sagantaa hin jalqabne malee hin xumurre. Arsiin kanuma waliinuu ejjennoo mataa isaa qaba. Ejjennoo qaba. Ejjennoon Arsiin amma kuni yoo gartee wal madaalchisne Oromtoota birootiin jechuudha. Arsii. Arsii. Arsii waan adda isa godhutu jira. Ejjennoo qaba Arsii. Confidence waan jettan kana, ufitti amanamummaa isaa olitti namni qabu hin jiru. Gadummaa gadhummaan fudhatu. Du'ee bada malee Arsiin amala akkasii qaba. Nama hin shilatu, gadi hin jedhu. Mootii Rabbi isa uume jechuudha Arsii kana. Gita bittaa warra qawwee, afaan qawweetiin warra nama bitu wajjitti yoo laalle. Fakkeenyaaf, Oromoo bakka sadii kenna ammas. Ejjennoo arsoomaa kana walitti yoo laallu, Oromoo kana bakka sadii kennee laalla. Oromoo Walloo yoo fudhanne, fakkeenyaaf, gita bittaan waa lama irra fide. Afaan keessanillee jijjiira, loqoda keessanis jijjiira, amantis jijjiira jedhanii. Warri Walloo suni afaan fudhataniit amantii didan. Didan. Amantii ofirratti turanii sabummaan isaanii yookaan identityn, eenyummaan isaanii jijjiiramee, amma gosti gariin haga nuti Amaara jedhan tokko. Gahan. Ee, achi gahan beekamaadha maa. Maraa miti. Oromoo አይደለሁም jedha barkammaan, yookaan warra Baabboo, warra Ilu, maqaan kunu Oromoo ta'uu isaa ibsa bar. Warra Heebanoo, warra Booranaa, warra Dawwee, warra eenyu jedha. Inni kun akkanatti waakkachuu danda'e gaafas afaan filate. Afaan eenyummaa namaa jijjiiruu irratti gahee olaanaa qaba, 80% 90% qaba. Kanaaf afaan san tasa filatanii, isaan amantiirra afaanuma jijjiiruu wayya jedhanii, amantii Islaamaa kana khatmin nu bada, Rabbii wal banna waan jedhutu mataa isaanii jira. Dhugaalleen sanuma argitanii achitee irratti eenyummaan isaanii Oromummaa irraa gara biraatti jijjiiramuu danda'e. Achi as yoo deebine ammoo, Oromoon Shawaatis irra fidame. Akkuma jararra fidame kana, jarri ammoo afaan hin didanii amantii fudhatan. Akkasumatti kun eenyummaan isaanii garuu hin jijjiiramne, amantiin isaanii jijjiiramee jira. Dirqama itti ta'ee akkasitti isaanillee fudhatan. Fudhatan. Sadaffaa. Achirraa ayi dabree amma ka bakkeen deemnuuf asii sadaffaa kanarratti Ka Arsiiti. Tirateetiin eega kana wayita Arsii bira gahamu lamaanuu hin dide. Afaan illee. Afaan illee jijjiiruu dide, amantii isaallee jijjiiruu dide. Sababa kanarraa kaka'ee hawwotarraallee eega kana harmi cirame, abbootarraallee harki cirame. Amantii isaanii, diinii isaaniillee jijjiiruu ka jedhan, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Argitee, wanni irra guddaan amantii isaanii irrattii fi eenyummaa isaanii irratti cichanii. Cichanii, argitee, wanneen isaanii jijjiiruu didan. Jennu. Isa kana wanni nama bochisu, akkasitti gartee hawwatarraa akkasitti harmi muramee, abbootarraallee argitee harki ciramuun kun qabatamuma. Bira tarii ammoo Calcal lafa jedhamu Raayituu kana keessaa hin dubbatamne, dhooyfamee jira. Calcal kunillee calii garteetiin nammootu yoo bakkee iddoo namni keenya itti gubame kumaatamaan. Raayituma kana keessa Calcal jedhanii, iddoo amma mootummaan jijjiiramaa kuni yeroodhaaf haa galatoomu itti biyyaawwanni ijaaraa jiru kana. Eenyu inni kuni bishaan itti kuusan kana jallisii. Jallisiidhaan akka fayyadaman bishaan ol ittisee akkasitti itti ijaaraa jiru sun Calcal jedhamti, lafti lafa seenaati. Duraan maaltu itti ta'e yoo jedhamu, namni hedduun kanallee quban qabu. Calii Calanqoo ka Harar malee ka biyya Baalee kana namni hin beeku. Kunis gartee qabatama jiru, kumaataman namni gubamee ibiddaan. Ejjannoon Arsii sadarkaa kanatti gadummaan fudhatu, gadhummaallee hin taqabbalu, hin bada malee, baduun isaa sunillee qabatama. Nuti waan hin jirre, waan argitee kijibaa oduu olii gadi hin oofnu. Ejjennoo cimaa qabaachuus agarsiisa. Ejjennoo gayaa qaban isaan, amantii isaaniillee afaan isaaniillee eega kana agartee hin jijjiirre, osoo isaan hin jiraatin Oromummaa maali wanni jedha wayitu hin jiru. لولا الأروسيين وليس هناك لغة أورومية وليس هناك إقليم Oromiyaa. Wilaayaa yookaan mootummaa naannoo Oromiyaa maali maali ka jettan kun, Oromoo kana namni tursiisee asiin gahe Arsii kana. Gootota illee yoo lakkooytan, Baalema kana fa'arraa jala qabuun hin malaka. Asuma. Kunoo siidaa asuma kunoo nu dura dhaabdan kun illee maaluma kanaaf dhaabdan na fakkaate. Akkas. Seenaan reermi nyaatu jedhee Haacaaluun. Akkasii Rabbi barakaa nu maraayyuu haa godhu. Kun kana fakkaata. Hayyee, kanaan wal qabatee gaaffii isin gaafachuu barbaadu, teessumaan lafti Arsii jedhamtu amma Baaleef Arsiitti addaan qoodaniimi? Lagaan qooduu warri biyya kana bulchu qoode irraa kaka'e malee arsoomni tokkuma. Tokkuma, hayyee. Baale wanni jedhamu kun akkuma sagantaa dabre keessatti kaafne lafa jennee dubbanne. Arsiin ammoo arsimatu horii nama kana mara, ka Baale qubatus, ka gara biraa haga kunno Hawaasitti ka qubatu kana hundaa'u Arsimatu horee, gosti illee tama Baale jirtuttu yookaan Diidaa yookaan Gadab yookaan Laanganno yookaan Booru jira. Kuni gartanii hawaasa tokko. Haadha abbaan illee hawaasa tokko, aadaa fi amantiitti illee hedduu tokkuma. Kanaan akkasitti lafaa fi malkaan qoodee akka hawaasa gara garaatitti akka inni wal hubatu kan taasise bulchiisota asiin dura dabran ka isaan jibban, ka addaan qooduu gartee barbaadan, gosa biraa warra duubee ka jedhan kana faa fidanii bishaan waabee kanarra hin jiraatanii. Kunu warra kana wanni fidaniif asumatti Arsiin lamaan eegana warri Diida'atii fi warri Baale akka walitti hin dhufne addaan qooduudha. Burjaajessu, tamsaasu. Kunillee waa heluma ji'oogiraafii isaanii kana addaan facaasuu fi saba biraa qubsiisuun kunillee akkuma gartee ihtilaala biyya Falasxiin keessa Israa'el qubsiisan kana. Kunillee huma akkasiitiin wal fakkaata. Biyya kana baay'ina isaa xiqqeessuu, akka walitti hin dhufne, yaada akka waliin jijjiirre godhuu. Kunillee obboleessuma muudaa ka haraqeetiif caatii sanii bara uma gartee gabroomsuu irratti nama gargaarurra isuma tokko. Kunillee akkasitti irratti hojjetaa turan. Mee walumaa galatti waan baay'ee kaasnee jirra. Hagana deemnan seene waan Arsii waan baay'ee haasofitanii, waan baay'ee kaaftanii, maashaa Allah. Inshallah. Jazakumullah khairan. Hayya. Namaan deemti. Namaan deemti. Waan hedduu keessa deemnee sila haasofina. Mee gaafii lamaan tokko isin haa kaasuti. Waa'ee amma haala amma qabatama keessa jiru wal qabatee, waa'ee filannoo majlisaatiin wal qabatee, hawaasni kun baay'ee nama akkamii akka filatuu qabu wanni isaaf ifa ta'e illee hin jiru. Amma riif namoonni tokko tokko gabbahanii nama akkanaa filadhaa jedhaa jiranii. Majlisni illee ifaaf bilisaan gabbahee nama akkanaa filattanii, waan akkanaa filattan jedhee wanni inni ibsa baase illee hin jiru. Kana keessatti isin maal jettanii? Filannoo kana keessatti keessa gabbuunee deeply haasa'u osoo hin taane, irruma irra namni akkamii akka filatamuu qabu, hawaasa kanaaf namni akkamii akka barbaachisu asumaan hubannoo haa argatan jedheeti. Kanarratti afaan warra kaabaatiin bulchiisni as dura ture, Mangistuu Hayilamaaraam, waan jedhe tokkotu jira. ያልነቃ፣ ያልተደራጀ፣ ያልታጠቀ ህዝብ ዋጋ የለውም ka jedhe jira. Namni hin dammaqin isinii gala. Kan hin ijaaramin, kan hin hidhatin, hidhannoon ijaaramuma sanii qawwee ofitti rarraasuu qofaa miti. Argitee gatiin qabu jedhe dhugama. Humna qabaatu malee, eegana dammaqee waa baratu malee, eegana ijaaramu malee, namni biraa kiiloorra yookaan miizaanarra isa kaa'uu hin danda'u. Hin danda'u. Hawaasni waggaa 150f ammoo diinni irratti hojjataa ture kun karaa kamiinuu haraqee obaasee, caatii qaamsisee, muuda haala mijjeessee fi tarii gartee geographically akkasiin jenne kana laga lagarra nama biraa qubsiisee cidhaaduu akka walitti hin dhufne godhee, eessaa dhufte jedhaan dachii inni irratti dhalate irratti eega kana gartee eenyummaa isaa gaafata. Eenyummaa isaa afaan isaatiif dachii isaattu ibsa silaa. Namni akkasii isatu silaa akkas namaan jedha malee nama fuulli isaa gartee biyya biraatii dhufee beeksisa. Bifti Arsii kunillee magaalaa beeytanii. Golden color jedhama bifti isaanii. Bifa argitee warqii rabbi itti uffise. Akka habuuttaallee addaatee akka faranjiin jedhu, tarii ammoo akka kasalaallee gurraachahee hin jedhu, akka gartee Afrikaanota biraa giddu galeessa. خير الأمور أوسطها siqaaya rabbi uffise bara Arsii irratti maal taate kuni? Alhamdulillah jedhanii rabbi irratti faarfachuu qaban. Kunillee special color rabbi isaanii file jechuudha. Namni ofiin godhatu. Rabbuma isaanii kenne. Kanarratti illee gartee waan rabbiin faarfatu. Arsiin akkuma jirutti akka waliigalaatitti bareedumaan akka addunyaatti tokkoffarra yoo kenne wanni nu daangesseef nu qaanyessu tokkollee hin jiru. Wanta akkallee. Akka nu deebinee bifa keenya ilaalan godha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, kunillee rabbiin nuu kenne, eenyu nu nurraa fudhachuu hin danda'u. Dachii onnee gartee gaafa Afrikaa keessatti onnee jannata duniyaa kanas rabbitu nuu kenne, ka daawwatanii garteetiin hin ifatamne kana. Alhamdulillahi rabbil aalamiin yoo jenne malee wanni biraa wanni rabbii goonu hin jiru. Maalirra jirra amma? Waa'ee filannooti. Filannoo irra jirra. Kanaaf nama gartanii hubannoo qabu gara diiniitiin illee, nama hubannoo yookaan muuxannoo qabu bulchiisaan illee, barnoota idileetiin illee baratee bilchaatee nama jedhe, nama diiniin illee bilchaatee, namni akkasii osoo filatamee yoo ka dandayamu taate, keessattuu namni afaan naannoo kana dubbatamu Arabiffaa haa ta'u, Amaariffallee haa ta'u, Oromiffallee haa ta'u, afaan haga sadii afurii osoo beekee, namni waa bulchu kun nama maraahuu amantii san itti himuuf agartee dandeettiin akkasiillee yoo jiraate baay'ee barbaachisaadha. Keessatti uf ijaaruurra Hawaasa ijaaruuf ufitti dhimmamuurra hawaasaaf dhimmamuun agartee isa biratti caalmaa ka qabu namni akkasii filatamuun sunnaallee miti, waajiba yookaan dirqama jedhee, obligation akkasitti ilaala akka kiyyatti. Kanaaf xiyyeeffannaan akkasii godhamuudha. Bulchiisa aadaa kama qaraxiixiin saantimii walitti qabanii har'a hagam arganne jedhan kunillee hin barbaachisu. Kunillee financially akka yerootii fi akka gartee hayxii hawaasichaallee shakkiilleen akka keessaa dhabamu, kunillee qaroomina yerootiin wal qabatee haala saniin argitanii faayinaansii yoo ta'e baay'ee gartaniitiin hin barbaachisaadha jedha. Walumaa gala bulchiisni aadaa kun osoo hafee bulchiisa ammayyaawaatti nama baratee fi sheeka barateen eega kana osoo garteetiin namuu socho'e, keessatti ammoo amantichaa fi gartee ikonoomii kanallee wannummaan nu oofnu kun hundinuu, keessattuu dhaloota dhufu haarawa kana dargaggeessa osoo ammate hawwii kenna. Wanni amantiin tunillee yookaan bulchiisni kunillee itti hafu eenyuree? Dargaggeessa. Dargaggeessa kana. Akkasuma ka namni fooyyayaan yoo nama dura jiraate eega kana walilleen dhiibu. Nama fooyyayaa ofii gadi oolchitee ati ammoo isaa ol yoo jiraatte, namni sun na caalaaf isuma ijaan laalaa ooltallee. Dalagaa dhiifte. Dalagaa dhiiftee isuma ofirraa waan eeyduuf, kuni gartee namichuma sanitti burjaaja'ee namichuma san osoo laalu waan dhama'uuf, namni jalqabuma gartee haguma walirra jiruun yoo gartee tiniin iddoo isaan malte kaayan walin laaluu waa hojjeta. Kuni inni bakka isaan maltu taa'uu qaba malee eegana iddoo nama biraa, carraa nama biraa cufee hawaasallee akka fayyadamaa hin taane waan godhuuf, namicha isaa olii sanirraa hawaasni baay'ee waan fayyadamuuf, isarraa xiqqoma waan fayyadamuuf, iddoo isaan maltu inni illee osuma laallate akkasitti gartee nafilaa nafilaa jedhu, nama nafilaa jedhu tullee jira jedhanii sunillee hin barbaachisu. Ammoo ka zaahira bahee nafilaa jedhu suni kana isinii godha, kana isinii godha jechuun kun inni illee filmaata Islaamummaati. Ameerikaarraa nafilaa kana isinii godhan kun achirraa qayyabachuun hin mala. Ka Ameerikaanotaati filmaanni sun, ka warra diiniitii miti. Ka biraa ammoo ka sanirra bada'attu jira. Ka garaa jalaan wal ijaaree ibaluun haa filluu jedhu, uummata islaamaa iftoominaan ala garaa jalaan ati ibaluun harka itti baasi, ati ibaluun harka itti baasi ka jedhutu jira. Kun isin barbaachisu. Wanni amantiidha, wanni islaamummaadha. Waan akkasiin qeebaltu. Yoo namni illee arguu baate, warra akka jedhu san Rabbi waan arguuf, eega kana namoonni sun yoo ayi dhufe illee Rabbi hin gargaaru. Nama gartee dhiibamee dhufu kana Rabbi hin gargaaru. Hawaasa biratti illee jibbama, hin fashalaa. Dhibbaan dhibbatti hawaasni itti amanee jaalatee eega kana dandeettii illee qabu, hubannoo illee qaba, nu ceesisa jedhee namni hawaasni itti amanu bakka bu'uu qaba jenna akka waliigalaatitti. Rabbi filmaata kanarratti illee milkaa'inaan warra cehu Rabbi nu haa taasisu. Amiin, amiin. Osoo walitti hin buune, osoo walitti hin mufanne, osoo walitti hin gufanne galmaan nu maraa Rabbi nu haa ga'u jedha. Akkas. Asuma irratti walitti mataa hidhuu barbaada. Walitti mataa hiitanii jalqaba irratti walitti seennu sagantaa wahii kan namni hedduun irratti isin gaafateeti namaaf ifa godhuu barbaadutu jira naan jettan. Waa'ee salaata musaafiraa. Waa'ee salaata musaafiraa. Waan kanarraa namni hedduun isin gaafate si'a. Namallee na gaafate. Anis wayita masaajida gara garaatitti salaatu dogoggoroota jiru hin arga. Hanqinnumaa ilmii fiqhiitifaa jedhee ima cal'isaa, garuu carraa kanaan ammoo nama bira akka ga'u barbaada. Hayyee. Suni musaafirri tokko Namni karaa deemu. Musaafir namni karaarra jiru tokko, imalarra jiru tokko, haala shanitti salaata gabaabsuu hin danda'u. Akka inni salaata hin gabaabsine isa godha. Akka salaata hin gabaabsine, afur akka salaatu. Salaata afurii kana silaa lamuma salaataa mi imalaan tokko. Imalaan suni eega kana akka afur malee lama salaatuu hin dandeenye waan isa taasisutu jira. Inni tokkoffaan nama biyya keessa jiraatutti yoo hidhate, imaamuma biyyaatti yoo hidhate amma Guutuu salaatu qaba. Hawaasuma san waliin guutee salaatuu malee carraa gabaabsuu hin qabu. Hin qabu. Rakata lamaan boodaa irratti illee itti hidhatu ka'ee itti guuta malee gabaabsuu hin danda'u. Jalqabumaa afuriin hidhatee bira gattaa'uu qaba. Rakatuma lamaan boodaa irratti yoo itti hidhate. Inni kun isa tokko. Inni lammataa imalaan tokko salaata roobetti dagate. Eessatti yaadate? Shaashamanetti yaadate. Karaa deemaa jira. Karaa deemaa jira. Salaanni sun salaata roobeeti. Ta karaa deemu tana gabaabsachuu danda'a. Ta roobetti dagate tana yoo Shaashamaneetti yaadate afur godhee kafala imaluma sanitti. Wanni lama godhu hin jiru. Wanni lama godhu hin jiru. Karaa Salaanni salaata imalaatii salaata qe'eeti. Qe'eeti hin Ta dagate malee. manaati ta gandaati. Hin dagate malee. Ta iddoo jireenya isaati. Een dagate. Dagatee waan achitti yaadateef yaa ani imala jira jedhee salaata qe'ee san gabaabsuu hin danda'u. Lama. Inni lama jenne. Inni sadaffaa salaata imalaan kun salaata imaama biyyaatti hidhate. Iddoma kana wuduuni harkaa baduun hin malaa miree wayita tokko tokko. Wudu'a balleesse fakkeenyaaf. Wudu'a balleessee bahe. Imaama kanarraa hiikkatee baheet ala bahee maal godhe? Wudu'a isaa godhee wayita inni ol deebi'u imaamni illee salaate biyyi illee salaatte yaate inni kophama isaa jira. Amma haala adda jiru kanatti an adda jira jedhee salaata isaa san gabaabsatee lama salaatuu hin danda'u. Kama ofii iqaamu kana. Maaliifi salaanni isaa tun irra deebiidha malee salaata jalqabaa gartee ufiidhaa iqaamaa godhee salaatuu miti. Irra deebii waan taateef salaanni inni irra deebi'u ta jalqabaa sun hagamiin itti seeneen afuriin itti seene waan imaama biyyaatti hidhateef. Kanaaf salaata tanallee gartee afur malee argiteetiin gabaabsuu hin danda'u. Kophaa jira jedhee gabaabsuu hin danda'u. Salaanni dura imaama waliin salaatu sun adaa'a jedhamti maqaan isii. Ka ashaashamaneetti yaadateetiin ammootu eega yeroon isii dabre kafalu sun qadaa'a jedhamti. Urfii yookaan aadaa warra fiqihiititti. Salaanni ammoo gartanii eega imaamatti hidhatee harkaa baddee xaaraa haara'oomsee itti deebi'e tun i'aadaa jedhamti. Ta dabrite irra deebi'e. Inni Shanaffaa? Shanaffaa fakkeenyaaf boolee seente ati amma nama salaatutti dhufte. Namtichi kun imalaa akka kiyyaati moo Warra nama biyyaa- geegessituu namuma imaluufaa geegessuuf ayi dhufe hin wallaalte. Namichi salaata keessaa ree hin dubbatu. Hin dubbatu. Yoo itti hidhatte namni kun warra biyyaatii imalaa miti jettee itti hidhachuu qabda. Asliin namni biyyuma jiraachuudha asli marratti niyyaa kee ijaarta. Kun rakkoo hin qabu. Eega kana afurima waliin salaatta jechuudha. Yookaan haga inni geeffatu eeyidee addatee iqaamattee yoo jette malee. Haala kana shananitti argitee salaata Gabaabsuun, gabaabsuun hin qasrii danda'amu imalaan tokko gabaabsuu hin danda'u waan jedhu zamana kana namni imaluu guddata waan ta'eef ganaa carraa kanaan balballoomsuu barbaada tarabbiillee asiin keessa haa buutu ka ta'arsoomaa qofa oofuun gaarii miti. Osumaa barbaachisuu jechuudha. Akkasitti kanallee Masha Allah. asumaan hubachiisuu barbaada. Jazaakumullahu khairan. Baga nu Masha Allah. yaadachiiftani. Wallahi yaada bareeda. Yaadachiisa bareeda. Yaadachiisa bareeda. Waan namni hedduun ittiin rakkataa Itti jiru. rakkatalleen dogoggoras. Dogoggorri ammoo wallaalan komatan jedhee kaa dura dabreen komannu ammarra ammoo yoo hubatan itti cimanii eegana salaata isaanii kallattii kanaan geegessuun dirqama ta'a. Haa ta'u. Waa'ee salaataatiin wal qabatee namni tokko imalarra jira. Haala imalarra jiruun zuhurii asritti achi niyyateeti asirra salaatuuf osoo eegu daguun ta'itti shaagalamuun ta'itti magriibni itti gaha. Maal godha salaata kanneen lamaan Qadaa isa? baasamaa kana. Eega dagaterra rakkoon salaataa wama lama ja'a nabiin keen annawmu wannisiyaan hirribaan yoo salaanni jalaa tare tarii daguudhaan yoo dabarse namni rafe waytuma dammaqe salaatu ka dagatellee waytuma yaadate Salaatu. ka shaagalee dhama'eetiin inni sunillee dagumaa wal qabata waytuma garteetiin hin bayyanateetiin hin boqate kana salaatuudha kafaluudha akkuma isiin jirtu ittuma rakkoo Hayya qabu. jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Hayyee kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast ustaaza keenya Sheek Adam Tafsiiraa waliin sagantaan qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Hundi keessan iyyuu irraa fayyadamtan itti bohaartan jedhee abdii qaba. Sagantaa biraatiin yeroo itti aanu haga walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله. نجايا جيران بارك الله فيكم. Zaad Podcast. Zaad.